السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم نقوم في ياكيساني جر جرتو بغا جراتاني أكم نقوم جراتشم باريدا وانون درب متفدا كرامة إبوس ربي كرامة رفوس ربي نمون هدون كرا كيساتين كرا غرغراتين تورا واسابتين direct bilbiluudhaan waa'ee dhimma saahiba kiyyaa obboleessa keenya Reedii Aadam nagaafachaa jirtanii animmootu bilbila isinii deebisuu hin dandeenye maaliif yoo jettanii hin beektan nama dhukkubsatu keessattuu nama amaliyyaa ta'e ol qabuun qaqqabuun biizii nama godha soo ani jawaala fayyadamuu hin dandeenye gabaabumatti jawaala fayyadamuu hin dandeenye isinillee deebisuu hin dandeenye namoonni hedduun sagalee na ergu jirtanii na barreessu jirtanii warri natti mufattaniin arabsitaniillee hin jirtanii anyway warroonni natti bilbiltanii obboleessa keessan kakaleessa akkuma keessan fayyaa qabu rakkataa sagalee tayaa ture isin taphachiisaa ture warri gaafataa turtan baay'ee galatooma onnirraa isin galatoomfadha galatooma isin jechuu barbaada galanni keessan yoomillee guddaadha waan hangara jedhameen hafu yaa rabbi nun dhibin hin jedhanii dhibamii nu fayyisi jedhanii so kanaaf namoonni bilbiltanii reedii gaafachuu jirtan an isinirraa kaasuu hin dandeenye gabaabumatti bilbila isinirraa kaasuu hin dandeenye olii gadi haakimirra deemutti jirra isa amaliyyaa godhanii ciibsanii ol qabu baqqabuu barbaachisaa erga amaliyyaa godhanii geessaniillee baay'ee dhukkuba hin dhukkuban maadaras hin dhukkuba akka malee dhukkubaa jechuu so kanaafi namoonni karaa keessattiin nagaafataa jirtan wallaahi isinirraa kaasuu dhabuu kiyyaa fi dhiifama naa godhaa namuma irraa kaase irraa dhiisu wallaale lakkoofsi kiyyaa namni na beeku guutuun hin qaba lakkoofsa waan ta'eef ani ka irraa kaasu ka jalaa dubbadhu hin ulfaate isinummaa nu laalaa jana janaayyuu yoo baay'atan nama cinqasamuu nama kana hunda ergite nama aslii beeku hunda ka aslii jibbus ka jaalatus hunduu isa gaafatuu itti bilbila waan ta'eef hinatti ulfaata jechuun hin dhaqqabu. dhaqqabu gizee nagayaatu miseejii namaa agan deebisuuf hin deebifne hin beeytani amma immoo kasaayiba kiyya dhukkubu isinuu kana yoo boonaaf tifa'an iyyattan san isiniif rabbi walitti dhufata soo amma gabaabumatti warri erga guyyaa dheengaddaati kaleessati haga ammaatitti naa barreessaa naa bilbilaa jirtan obboleessa keenya Reedii Aadam ammas hin dhukkuba baay'ee dhukkubaa jira amma wanni isin jechuu barbaadu. Ijoolleen tokko tokko waa gargaaruu maal waan jedhu jirtanii kanaafi amaliyyaa kaleessa godhanii turanii kaleessa amaliyyaa godhanii akka carraa yeroo amaliyyaa tirfi'anjatii irraa baasuuf amaliyyaa godhan dhukkuba biraattu argame waan haga naga'uutu achi keessatti argina nuun jedhan as cinaa kanarratti argame cinaa kalee kanarratti wanta hamma naga'u wayiitu argame nuun jedhanii maqaa isaa. afaan arabaatiin amma na jalaa badeera maal tureeyyuu maal ture bo an afaanii na badeera kanaafi waan san achirraa fuudhanii amaliyyaa tirfi'anjatii osoo irraan baasin achirraa waan wayii xiqqoo isii fuudhanii dhiiga xiqqoo fuudhanii waan akka mooraa tokko fuudhanii bilillee akkitaa yookiin. akkitaati doktorii namarraa fuudhu kanatti nutti kennanii achirraa laaboraatoorii bira ka mallaqa kaalii kasanirra guddaa haakimni nu geessine humna sanii ol ta'ee laaboraatoorii biraa geessine kaleessa sanimmoo wixxeetin isaa guyyaa shan booda alhaada deebi'aa nuun jedhan alhaada dhufu kana guyyaa sanbata guddaa deebi'aa sanbata guddaa bifa haarawatti ammallee baqaysamaa jechuu saahimni kenna soo kanaafi. amma hin beeytan isin jiruu biyya namaa hin beeytanii biyyi jiru kun illee kaayiruudhaa hin beeytanii mucaan kun erga dhukkubsatu eegalee bubbuleera namoonni hedduun koomentii jalatti anaanuu saahibni kee maal ta'e erganaan jechuu eegaltanii warri sirritti isa beeytan bubbultaniitiin hin jirtu warri reediin maal ta'e maa huqqate erganaan jechuu jettani walumaa galatti mucaan erga dhukkubsatu eegalee kara baatii jahaa ga'ee jira. Sooshaal miidiyaa haga feesbuukarra dhiise kana hin dhukkubsata yeroo
يوتوبي فايدة أمله أكا فيسبوك الإنسة إما أكوساتا أواتم أواتا غرا كان كيثوان أكوساتو اتهاماتا رفه كان في وان أكوساتو لمن نقرين وري أكوبا كورونا كان فأسيتا أكوبا كورونا تيمتي غرا كيسا أنجت dalle duramo nuti akka gaaf ramadaana guyyaa shaniiti manni yaalanu dhaqe hin jiru kunoo ramadaana gaafa inni wayii poosti godhe ramadaana barana guyyaa shan qofa soome mujaa qofa soome du'aayina godha jedhe namni gariin qoosaa seetanii ramadaana barana kana inni guyyaa shan qofa soome akka gaafa ramadaanni guyyaa shaniiti manni yaalanu dhaqe hin jiru dura dhukkubuma isa dhukkubu kanaayyuu waan hin dhabne waan maal akka dhukkubu dhabne jechuudha. Nuti TV fa'a seenee somba fa'a seenee dhukkuma kana fa'a seenee mana yaalarra deemaa turre akka carraa guyyaa shan dura doktortitti wayii osoma asirra kashfii godhuuf deemnu garaa kana tuhinaan kalee kana tuhinaan dhukkubsatee itti dhagayamnaan akka anjattirfii ta'e argite yeroo nuti anjattirfii irraa baasisiisuuf immootu tirfii anjattii irraa baasisiisuuf mana amaliyyaa seenetti waan biraattu keessatti argame. Dhukkubichi keessatti argame immootu amma waan san keessaa murree baasuufi waan akka mooratti ka anjattirfii biratti argame bakka silaa anjattirfii irra baasanitti argame waan akka mooratti. Waan kana jedhe doktorri yoo irraa baafne osoo wixeetti isaan beekne yoo anjattirfii baafne mucaan hin miidhama lubbuu isaatu dhabummana kanaaf wixeetti isaa beekne gaafa wanti kun beekame deebinee baafna jedhanii. Akkuma biinxanitti deebisanii hodhan anjattirfiillee irraa hin biinxanitti hodhan malee anjattirfiin irraa hin baane ganaa guyyaa afur booda yoo tahliilli kun wixeetiin kun laaboraatoorii deebee irraa baa jechuudha. Kanaaf mallaqa kaleessa aga silaa keessaa qabnu aga jiru kaayirootitti kafallee turre. Duraanillee gizee namaaf kadhannoo iyyuu kadhattu minaamina namaan jettanii nama arrabsitanii kaleessaallee mootu yaa rabbi du'a isaa nu dhageessisi jettanii nutti kadhataa jirtanii kanuma kana nuti diina akka qabnu waan beeynuuf isin gaafatuu dinne warra fira suura diinas waan addaan hin beeynee fi isin gaafachuu dinne. Kanarraallee mootu kale gargaraa ijoolleen laayivii seentee ijoolleen teenna ta'arsillee warra asillee inni arsii arrabsee. Waan jedhuun haasaa akkasii biyya faranjii kanarraa namoota haasa'an hedduu agarre soo ani yoo arsii arrabsellee ka dhukkubsataa jiru anaa miti saahiba kiyya biyya baqaatti wal baranne malee asli irratti hin gargaarru jedhee warra haasa'u jira Ameerikaa kana keessa taa'e ammaaf maqaa dhahuu hin barbaadu yoo saahibni kiyya fayyetti ni kaayanna. Ani yoo arsifama isin gaafadheera hin bilbila isin gaafadheera. Gabaabumatti namoonni jechuu barbaadu an arsis arrabsu jimmas arrabsu wallaggas arrabsu wallos arrabsu amma ka dhukkubsataa jiru reediidha malee asli miti wanni isin beeku qabdan ka dhukkubsataa jiru reedii aadame yookiin ridwaan aadame asladdiin muhammadii miti wanni isin hubachuu qabdan ijoolleen arsii warri asliin arsii dharrabsee jettani. Mallaqa ka gargaarsa isin gaafatutti jiru anaami ka dhukkubsataa jiru anaami kana akkasitti hubattan ijoolleen jimmallee mucaan kun viidiyoo inni tana dura abiyyiin faarsaa ture jira dhimma isaatiif jecha warri du'a isaan nu dhageessisi jettan isin kadhattaniif hin du'u inni isin gargaartaniif hin fayyu isin gargaaruu dhiiftaniif hin mootu hin du'u. Gabaabumatti anaa maal isin jechuu barbaade. Warri itti gammaddanis warri gadditaniifis warri gammaddan rakkoo miti yoo akka carraa inni ka du'u taate gammachuu keessan ibsattanii ammaaf mucaa sirriitti dhukkubaa jira. Warri mootu asliin arsii arrabsee ka jettaniif ka arsii arrabsee ana asliidha malee reedii miti. Kanaaf anama gabaabumatti maal isin jechuu barbaade mucaa akka malee dhukkubsataa jira hin dhukkubaa jira. Ganaa guyyaa afur booda deebifnee amaliyyaa godhuuf deemna abbaan rabbiin isinitti dhiise haga wal beeytaniin nama 10,15 gurmaayatii waan dandeettanii walitti buusaafi loomii 50 nama tokko ba'aadha nama 50 geexxidhaa jedhan akkuma wal beeytaniin akkuma saahibaatiin walitti gugurmaayaa nama 5 nama 10 walitti gugurmaayaa walitti bubbuusaafi
akkasittiin dubbisaa annama tokko tokkoon bilbila keessummeessullee hin qabu baay'inatti ulfaataara soo kanaafi asliin gizee nama arrabsullee rakkataa gosa kamiitu bira dhaabbataa ture rakkataa gosa kamiitu ganda kamiitu biyya kamiitu bira dhaabbataa ture jimma takka jimma jedheen beeku aboonni hin haakanu yal takka wallagga jedheen beeku takka arsii jedheen beeku takka hararga jedheen beeku ragaa jira kanaaf immoo ragaa jira. Raga jirani kutaan kamuu dhukkubsatee yoo si arrabsellee rakkoo kee keessatti takka abbaa fedhatti calliseen beeku kana jechuun gaafa an dhukkubsadhe na gargaarif himiti ergite ammallee Ridwaan illee yoo ta'e saahiba kiyya akka saahibaatitti eenyuun caalaa na miidha eenyuun caalaa garaana nyaata eenyuun caalaa natti dhagayama osoo namni biralee dhukkubsatee akkanumaan gaafa si hiisin beeyne dhalaa alagatti ba'etti fooqarraa darbamte tammootu aramni giddiin qabate. Ta dallaalli qabatee kadhataa turre boonuti ka isin amma asliin arsii arrabsee reediin jimmaan arrabsee abiyyiin arrabsee maal jettanii du'a nama kadhatan nuti anaafinni illee takkaa du'a nama hawwineen beeynu takkaa rakkoo keessatti isin laallee hin beeynu soo yoo nuti guyyaa takka intala oromooti ilma oromooti jennee ka afoo dhaabannu taate saahibni kiyya hin fayya isin gargaartanii gargaaruu baattanii noomaatar yoo dandeettan ammallee dirqamaami. Waan isin haasoftanii fi waan isin poostii gootan waan argaa jirruufi namni hundi wal qixaami yoo dandeettan warri keessaa xiqqashu akka namaatitti mucaan kun akka oromummaatittis akka namummaatittis saba keenna afaan keenya dubbataa nu miidha jettan nama kudhan kudhaniin walitti bakkuma jirtanii walitti gugurmaayaa waan rabbi isin dandeesse walitti darbaa fi karaa waasaappiitiin yookiin naa bilbilaa. Yookiin immootu naa barreessa nama tokko tokkoon immootu baay'ee natti ulfaataa jira ani kana arrosuu bilbiluuf kana gaafachuu bilbiluuf ka isa gargaaruu bilbilu jidduu ka irraa dhiisee kan mootu jalaa irraa kaasuuf irraan kaafne natti ulfaataara naa hin beeytani silkii achi lakkoofsa kiyya akka carraa ta'e achirra jira hin beeytani namni hin qabne hin jiru kana arrabsuu bilbiluus ka gaafachuu bilbiluus ka gargaaruu bilbiluus hundisaa. Natti bilbila waan ta'eef baay'ee biizii na godhee jira silkiin kanaaf tokko tokkoon isin deebisuu dhabuu keessaniif dhiifama kanaaf ammaaf immoo obboleessi keenna xiqqoo baay'ee dhukkubsataa hin dhukkubsataatiin hin jira kanaaf waan rabbi isin laaffise yoo gargaartanii gaafa guyyaa alhaddaasan yoo wantaan deebi'ee amaliyyaa lammataa deebisuuf deemna kanaaf. Ashaangulliitti imimmaanii walii ol darburra suuraa walii poostii godhurra gidema inni xiqqasho lubbuun jiru kana yoo wal dhaanatan yoo bira dhaabbatan wayyaa dhaanatti fakkaata kanaaf hamma dandeettaniin biyyuma jijjiirtanitti nama kudhan kudhaniif wal ijaara akkasitti waan rabbi isinitti dhiisen bira dhaabbadhaa jechuu barbaadetti ijoolleen laayibii waraabanillee. Gurupii illee ijaarre jedhani gurupii sanillee ani hin agarree kanaafi hamma dandeettaniin yoo bira dhaabbattan natti tola farditti isinitti himuufi saayibaa isaati jettanii oluttaalaa jirtan waan ta'eef akka nama hin beeynee sanitti isin cinqullee hin danda'u saahiba nuti amma saahiba gizee fayyaa qofaa miti nama kam caalaa wal jala nama kam caalaa walitti dhiyaanna soo kanaafi hundi tokkoomi warri. Akka namaatitti yaaddan dhukkubsachuun isaa isinitti dhagaame nama aga wal bira jirtaniin wal ijaaratti akkaawuntii isinii maxxansaa nama kudhan kudhaniin shanshaniin hamma sila wal bira jirtaniin bira dhaabbadha warri kuun immootu warri dhukkubsachuun isaa isin gammachiisaa jiru gammachuu keessanillee ibsadha mirga dimokiraasiidha nuti dimokiraasiitti amanna. Rakkoon jiru taane gaafa inni akka carraa ta'ee silaa namni waa du'arraa oolame yoo har'a buru ibsaanillee qalbii gadi isin deebisuu baate waggaa 50-60 boodallee taatu duutiin isaa waan hin hafnee fi gaafa riskiin isaa asirraa dhumte gammachuu keessan dibbee ibsattanii ammaaf immootu kaasaanu yoo gargaartan yoo bira dhaabbattan ana baay'ee natti tola baay'ee dhukkubsataadha humna keenya olii ergaa mana yaalatirra deemuu eegallee bubbullee irraa. Mallaqa waan dura harkaa qabnu fixannee irraa erga nuti mallaqa harkaa fixannee kaane amaliyyaadha nuun jedhanii amaliyyaa kalee goonee jirra amma osoo kalee sanittu dhaabate dubbiin qacaca hagan hunda wanni fidee ijjitee san dura nu dhaabu hin jiru lammata gana ala dallee amaliyyaa lammata itti deebisuu hedanii jechuudha. Kanaaf amaliyyaa duraa kakaleessaa ofirraa kafallee mucaan har'a bahee jira ala itti deebisuu hennaa.
kaal hada kana qagana ama uhudi tidee filugana yoonu bira dhaabbatan baayeenatti tola karuma ama fimmootu baayee dhukkubsataa jira waan kaleeta irraa yuu dhukkubsataa jira ama hin dhukkubsataa jira akka malee dhukkubsataa jira hin dhukkuba dhugumatti dhukkubaa jira dadhabaadha waan hagana jira isin himuu qabu anyway uma gochuun hin danda'amu tawaa qabuu tela waan hanqatu jedhanii nun dhibin hin jedhan dhibii nu fayyisi jedhanii warri mootuu waa harkaa hin qabne jiini ji'a ramadaanatti ji'a du'aayin taqabbalamtu ashurul awaakir keessa jirra rabbiin kadhaa fi du'aayi godhaa fi mallaqa caalaa kanama fayyisu du'aayidha rabbiin kadhaa fi kanuma isin hin jedha ka ani yoo akka anallee amalli kiyyaaf ka isaa wal adda aguma anallee nama muufachiisu mucaan kun nama dharrabsu taphachuu qoosuu malee anamma osoo anana dhukkubee yaa rabbi ajjeesi ani rakkoo miti ani waan nama baay'ee arrabsuuf saaneef jedha nama miskiina lafaa kaatanii mucaa tapha malee qoosa malee waan takka hin beekne yeroo isin waan akkasii maxxansitan yeroo mootuu ka arsiillee sanuu namni guddaan asliin arsii arrabsee hin gargaaru jedhu baxaan namatti dhama jettillee gaafa gurbaan fayye dubbanna minim ameerikaan jaannataa miti ammas yoo taate ani obboleessi saahiba kiyya dhukkubsate amma nuti gaddarra jirra gaafa rabbiin nu fayyise bal'inaan dubbanna waan ta'eef rakkoo miti atiin akkas jette suni inshaallah yoo gargaaruu baattillee natti tola maalif birriin ta'e ati ergiteef hin fayyu ati erguu baatteef immootu hin dhiba hin du'u waan ta'eef ati akkas jettee maqaa buufte sun birri ta'e hanbifadhu maqaa keessa dha'uun barbaadu ammaa fi kakalee galgala bilbiltee kaayiroo kana intala dhalaa biraa fi gurbaa bira dhaamsa birri ta'e malee hin fayyu rabbiin biraa dhufte soo homaan ta'u rabbuma qabna ati akkas jette sun hin ergin waa takka akkasirraa ba'uun barbaadu hin barbaadu namichi arsiisan baana waldaa tokko mandoo keessa jirta maqaa keessa hin dha'uma gaafa maqaa keessa dha'u dhufaa hin erginati dolaara dhibba takka yoo guddate wanni daasboraan ergu kanuma ati dhiisi namoonni biraan mootu obboleessi kenna reediin baay'ee dhukkubsataa jira bira dhaabbadha ati dhiifadhu dhagayeera ergaan kee nagayeera ka arsii arrabse ana malee reedii miti soo eega saahibni illee waan badii saahibni ka hammalatu taate hin erginiifati rakkoo miti nama biraatirraa liqeeffadha bakka keessan anatu bakka keessan liqeeffata rakkoon hin jiru badii kiyya waan arsii arrabse minnesootaa kanarraa ka bilbiltee dhaamsa keette sun hin ergin ergini obboleessa keenya rabbi haa fayyisu inshaallah immoo ijoolleen keenya barreeffama xixiqqoolee ijoollee waan beenee laaltanii loltanii ka guddaatu ka waan baay'ee haasayaa jiru jira ka dhaamsa fa'aa kaayiroo kana nuu kaa'u jira gaafa saahibni kiyya fayye dubbanna maraafuu amma mucaa baay'ee dhukkubsataa jira waan dandeettaniin bira dhaabbadha isiniin jechuu barbaadeti akkaawuntii isinii maxxansina. Kanuma isin jennaa yeroo gaarii naaf qabaadhaa ganuma isinitti himuufi.